gama mai sagalina ka fi diddiddi ma dani abban gada kun baye jarra kan duwa sinin jeda na wada ga udda male dubina su ga un kabdu na mele wala jesun kabu ture tara taru ma ago du jibba taru ma ago du garu wala man arge arras wana madras nundu tijur wari motum matis wari abawatis nu sobajiru isin sobajiru wari abawati gada tille so sobajiru sosob billen inta sosob billen inta om duga sininja dubbi kan sirri den kessa be ka kuma be ro dadda ti etti wani doctor alamun kases duga raga bo hinjira wani bo daud yanis duga raga bo hinjira sobni fa fa kessa nani kuba itka bu dando len jira amma san kess demun baye barba isana ten fakkato wani anu romot demu barbadu halla ma kun waan hedduu nama qaanessu waan addunyaa nutti kofalchiisaa jiru waan qabsoo ummata kanaa gaxxiqqeesse waan ce'umsa kana gufachiisaa jiruudha jechuudha. Warri abbootii gadaa sossobuu yoo dhiiftan warri dhaabbata lamaanillee sobuu yoo dhiiftani furmaanni an akka ilma Oromoo tokkotti akka nama dubbiitan sirritti beekutti akka abaa'oo keessa dhalatee oppidiyoo jalatti guddateetti isinitti himu jira. Kunis abbootii gadaa waan gootan isinitti himu'an isin gorsuu akka ilma keessanitti obbo Daawudiin ajaja dabarsii waraanni haa galu jedha asumatti waadaa seensisa. Ooma akkuma narreefu jedhetti wanni inni tarreesse komiin inni tarreesse hedduun dhugaa qaba. Komiin tarreesse sun garuu waraana kana galchuu waan isa dhorguu miti jechuudha. An ajajoota waraana bakka adda addaa jiran kallattiin qunnamee dubbisee jira. Akkuma miidiyaatti yanitti dhuunfanis kan jedhan dhaabni kun ajaja yoo ka dabarsu taate nu guyyaa barumsaa mooratti galuudhaaf qophiidhaa jedhanii jiran jechuudha. Hoogganoota jaarmaa kana keessa jiranis hedduu isaanii dubbisee jira. Kana kan muruu danda'u amma homaa wanni irratti hullu hin jiru namoonni cinaa jiru hangafa kiyya nama abbaa kiyya obbo Daawud Ibsaati gara isaaniitiin. Kana irraa irra hin qabina sababallee tuulina. Yoo dhugaadhaaf Oromoof qabsoofnaa biyya kana ce'eesifnaa jaallannu biraa kufansan gatii itti goona kan jedhan taate obbo Daawud Ibsaa har'uma labsa dabarsuudhaan waraanni akka galu gochuu gara isaaniiti. Gama warra ODP'tiinis qulqulluu of fakkeessanii dhiyaachuun soba gaafa ertiraa deemuu turan. Keessan ture quban qaba qaamni sadaffaa biraan barbaachisu Oromoo jidduutti abbootii gadaa qabadhaa deemaa jennaan abbootii gadaa dhiisanii gadeeman isaani. Lama erga dhaabni kunis galee jidduutti abbootiin gadaa fi hayyoonni rakkoon akkanaa akkan uumamneef Oromoo jidduutti waligalteen akka uumamuuf waltajjii qopheessanii turan. Waltajjii san kan fashalse abbaa gadaa waajjiratti yaamee kan doorsise. Nu warra gargaares kan doorsise abbootii qabeenyaa gargaares doorsisaa turan warri mootummaatilleen. Sanii asis yeroo manguddoon gara Wallaggaa deeman osoo manguddoon nama dubbisuu deeman bira hin ga'in manguddoon deebi'aa isin fixuu jedhanii jedhanii sodaachisaa turan. Erga manguddoon achi ga'aniin kijiba miidiyaadhaan dabarsanii manguddoon tumamtee saamamtee jechaa turan. Isinitti immoo Oromoo mootummaa kana keessa araarri Oromoo keessa akka hin buune ka barbaadu sirna haaromsaa amma deemu kana keessa kan jiru. Wayyaaneef dalagaaf shayixana biraatiif kan hin beeyne jiraa jechuudha. Kanaaf Dr. Alamuu tokkoffaa Dr. Alamuun dhimma kanarratti waan dubbatuuf illee naan galuwan waliigalteen kan jiru adda bilisummaa uummata obbo Daawud Faatii fi mootummaa naannoo Oromiyaa jidduutti amala itti ta'eet sharrii wayyaaneen lafa keetti keessaa ba'uu diteeti malee dhimma mootummaa bakka bu'ee dhaabni seenuu hin qabu ture. Akki goonu Oromoo dubbiin dheeressinu hin tuttuullu dhugaa walitti himnee addaan galla. Ji'a 8 yeroo kanatti silaanuu har'a filannoo qophoofne. Yeroo kanatti har'a qabeenya afaan wayyaaneetii hanbifne xiqqoo sanarratti akkamitti misoomsinatti hojjanna. Amma wanni ta'u obbo Daawudilleen ajaja haa dabarsu. Warri mootummaalleen kijibduuf keessaa baasanii warra waliin dhudhaa'uuf keessaa baasanii of keessaa baasanii waraana bilisummaa Oromoo kan Oromoof gadi ba'e.
Namni na terajuru kon aja orang atau orang jechu. Hendu war ras kes juru. Oboru gasa ada balate waran atau orang jechu. Jolle arre jiran karu kofamiti. Warre jiran kana kabaja isani malu itu godani. Morati galchani. Lenjim barbaisa ken namefi waran nikun humna nagenya oromiat akka makam akma gafudra waligalan ammas wada san harum sukaban. Kan wakata uka bawa jaran. Kana alati abodi kada mangutu oromo. Ija reza rana ambisa. Ane sini timu. Ane nam beka jara kana sini tusur timbe ini. Aba oke sini dalat nam beka unta sani. Opidio mata ke sini tuma turte nam beka unta sani. Sini tani sam beka. Wajin hujjaddes. Isan gara fuldura tiba surat tirle wajin hujjaddes. Ruganjiru. Jari ku wala manan turre. Ichi di toko sini timu. Nua si jar summa jennek. Handara kesa demna. Asi wale tisang kamna. Obo daurvan harar getto so nafin mora warana banani lenjisa turan dugan kara kajiru akuma torban da rete le dage du bisetendu jarre kunillen asi arara jecha asi nuso soba warana isani cina somalia rakasani cina ertra rakasani wallagga galcha turani yechu arra ummanni wallagga ummanni akasi qabsa turesuni halkan wari abu daud ibsa buya wari ala musime ummata shorar ke sajiran okay kanaf dubbi ranka kabnu abu daud kabaja gudda wajin sabab ati tarresi warani kum morat gale da ma yojette wajji da amna ne morasan ke sat shakkina kasi obi rautate o sabab ni ta undand emma na diga mada yotate siko farrabiti aba ko farrabiti ummata oromot rabadani wajji kamsomne bakai sam buan agar sifna yechut Roro bifa dadda tinjira totate Roro bifa dadda tinjira sababa kuda sagali tarresan sayo tautate ubadda biya kala tinjene o kajen totate dami to kesar ceta windando isi wajjin kapso garu wanni walin somne mojira hamma warani sun daggala jirutti hamma warani sun daggala jirutti asi isin gargaru lendandenyu isi nasit wajjin mariacha warani kesar acci waldau hindando yachura kabira namu ka be kukabu motumman amajiru ka odp tijalan nes jibines amanan ceum sakana ka kenami abi ahmaditti lamma magarzatitti akana ka be kamu ka motumman lamma miti ganjiru motumman tokicha motumman kurrako yo kabati engorsina ite yina abodi gadati manna yodi dan akabarnet khara itti cumne hiriretti bane likitti galchina male qawweni tindemnu yechu kanab abodi gada dubbi hagabab sinu dubbin gabab suwayya wan gotani in yadallenu rafutani qalbillenu rina wallenu rolchisina gay wan gotan jaranu gafadda daudib satin gadi bay arra sin duratti arra kase lolli hada batu arra kase waranni bilisumma oromo ajanyi tiganna bejira moratti hagalu haje jar kanayo ka godu tate yo jar amaru bate anafi bayana sambato manguddo birada balanne warana kana Bila dahabannya, morati galchine, wam berbaju senggona. Karena acitti. Yeroman, walgai tenye, yeron lepura khususne, ummat kena syawada jirra. Hundi kena. Tiba darbe. Obolama berada ini walim marianne. Parti lain buat taruh panjenne. Parti pura pura si finne, tokum marianne ummat kena harga dua sifne. Thorban usung gain kalbi capsine. Thorban usung gain. Wani lepak kena sunah karra. Parti lain suwal dua ni injaram ne itu. Kanavi ofis sobne walis sosoba indemnu obo daud lamsa dabarsi waranne agalu isinillen hattu fi warra wo shaytana teena wo lolchisu ka olola gandumma fi nanumma motumma oromia kese galche isin bira tae ummata oromo tirret gandumma lamsu murnumma lamsu ummata ken addan kokodo of kesa basa kara goda kare yo kagodan tate karani ndufa yogani mochal ne yokadi soba olutate o so soba biyatanas kokuval chisatuma kiletigal chufdemna kanwanja chuwarbada no folcha galtoma